Wi-Fi is on. 5G Wi-Fi. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leeyyan kabajamoof qaalii, بارك الله فيكم وأحسن الله إليكم. Dhaamsa hanga tokko hoga karaa deemnu gartee walii dabarsaa deemnu jechumaafan dhufe. Sagaleen dhagahamaa jira? Mee natti himame, sagalee yoo dhagahamaa jiraate. Sagaleen dhagahamaa jira? Ayyee. Bismillah. Sagalee yoo dhagahamaa jiraate, waan addunyaa tana gubbatti gartee amma dura mudaterraa eegalleetiti hanga takkatti wanta jenna. Wanni hin dhufeef Rabbiin jira jechumaafan dhufe. Qur'aana keessatti Rabbiin سبحانه وتعالى yeroo dubbatu: قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. قل يا محمد hojii ummataanii لن يصيبنا nu tuquun dandahu إلا ما كتب الله لنا, waan Rabbiin tokkichi nuu katabe malee. Addunyaa tana gubbatti namni waa hedduu sodaachuun ni mala. Lolli addunyaa yoo ka'ee, maarree yoo maarree tahee, yaani stepiin hangammaan tanaa deemamu jiru, stepiin cuftinuu halola addunyatti nama geessu. Yoo ka yaadattan tahee, dheengadda gaafan gartee jalqaba waa'ee lola kanaatirraa dubbadhu, karaaleen lolli kun itti deemuu danda'u sadi human isiniin je'ee ture. Wallahi, subhaanallah, sadan sanirraa ka jalqabaa sanirra deemu jiran hanga ammaa. Yaani takhmiinaatan hangaaf san dubbadde san ka sadan irraa tokkoffaa ka duraa sanirra deemu jiran hangammatti. Wanni gari gariitti illee jijjiiramu jechuudha. Kun ammoo akka waan gartee waraanni wahii dhaabbachuuf deemu, waraanni wahii deemus ni mul'isa. Walaakin ammoo nuti uummanni muslimaa wanni fedhe yoo dhufe addunyaa tana gubbatti Rabbii keenya gabbaruurraa, ibaadaa keenyatti jabaachuurraa, khayrii duraan carraaqqataa turre daran caalchifnee carraaqqatuurraa wanni nu oofu hin jiru jecha. Nama tokkotu jira, maqaan isaa Sotomoo Yamaaguuchii jedhaniin. Maqaa isaa dhageeffadhaa, qabadhaa sirriitti seenaa kana. Maqaa isaa Sotomoo Yamaaguuchii jedhaniin. Namni kun, subhaanallah, dalagaa Rabbi, meenuma dhageeffadhaa sirriitti. Lammii Jaappaanii inni Sotomoo Yamaaguuchii kun, lammii Jaappaanii hojii wahiitii fi inni dhaloota gartee jireenyi isaa biyyi inni jiraatu Nagaasaakiidha. Walaakin ammoo hojiidhaaf Hirooshimaatti ergame. Hirooshimaatti ergamee dalagaa silaa dhaqeef san dalaguudhaaf ganamaan kara hojiitti bobba'e. Ganama yeroo inni bakka hojiidhaa dhaqee, akkuma inni bakka hojii dhaqetti, by the way, boombiin Ameerikaan amma dura darbite, boombiin niwukularaa ka Ameerikaan darbite san Hirooshimaa irratti, mujrimummaa isiitirraa kan ka'e Ameerikaan tun hangam akkasii mujrima taate wanni itti beektuun ganama yeroo namni hundi hojiitti deemu eeggattee darbite. Qabadhu. Ganama yeroo namni hundi hojiitti deemu, yeroo barattoonni hundi gabbahanii barnootatti deeman, akka nam tokko mana keessa jiraateef illee nagee hin baane jecha. Akka namuu yeroo takkatti dhabamsiifamuu danda'utti ganama yeroo namni gartee hojiitti deemu, almost akka lakkoofsa biyyoota faranjiif biyya arabaatitti sa'aa 8 fi cinaa jala, 8:15 waan akkanaa kanarratti, akka lakkoofsa Itoophiyaatti immoo sa'aa 2 ka ganamaa san jecha. Ganama yeroo san hogga inni bakka hojiidhaa dhaqe, Hirooshimaatti dalagan dalaga je'ee, ifa wahii arge. Rifatee yeroo inni ifa san gara galee ilaalu, achi booda waa takka yaadatu, gaggabee beeyfate. Yeroo inni gaggabarraa ol ka'u isa cinaa namni jiru hundi daaraa tahee jira, dhumee jira namni hundi, nam tokko namni hafe hin jiru. Isaa fi nama muraasa namni lubbuudhaan jiru. Inni gaa bakka boombiin the little boy jaansan, little boy jedhaniin beekta maqaa isii, mucaa xiqqaa jechuudha. Mucaa xiqqaa little boy jedhaniitiiti maqaa isiitillee moggaasan jecha boombii silaa Ameerikaan jalqaba Hiroshima irratti darbite san. Bakka little boy itti darbame san irraa kiiloomeetira 3 hin gahu jaawwan inni fagaatu namtichi kun jecha. Sitomoo Yamaguchi kun jecha. San booda Yamaguchiin kun akkam tahee waan kana ni argee. Maal argee? Boombii darbamee ifa ife kana argeetiti fuulli isaa yeroo if laalu harki isaa, fuulli isaa hundi coraan irra hin jiru. Coraan bilchaatee jira akka jirutti. Ibiddi gartee coraa guutuurraa fuudhee jira. Lubbuudhaan ammoo hafee jira. Ka'eetiti gama toora san waan jiruutti deema jedhee yeroo ka'ee deemu, lakkuma deemuun bakki inni dhaqu hundi bakka barbadaa'e ta'uu arge. Khalaas. Isa duraa isa duubaa wannummaan toora san jiru, Hirooshimaa keessa jiru, toora san jiru jecha, kiiloomeetirootatti hadaara wayita fuudha arge, namni hundi du'ee jira. Sirraa boodarra maal godhe namni kuni? Ganduma kiyya Nagaasaakii dhaqee tan achitti wal'aanamaa je'ee osoo deemuu bahara wahiititti dhufe, wanta laga wahiititti, laga ciisutti. Laga kana biran dabra jee hogga dhufu lagni akka jirutti reefkaan guutamee jira. Maaliif jennaan namni gubateetiti, owwi nama kana finiinseetiti, owwi gartee niikularaa san nama kana finiinseetiti, ummanni finiina san qabbaneeffatuudhaaf bishaanitti dhufan. Bishaan sun ammoo bishaan asii dawee jiru akka jirutti jecha. Bishaan gartee niikularri dhahee badee jiru jecha. Bishaan qofaa miti, by the way, biyyeen bakka saniitu biyyummaadhaaf hin taatu san booda yoo niikularri bakka takka dhahe. Akkasitti dhufee uummata dudu'ee kana jidduudhaan dabree Nagaasaakii dhaqee, borumtaa ganama yeroo gartee maanta Nagaasaakii dhaqee, borumtaa ganama gama bakka hojiisatti bobba'ee, galgala kana gartee wal'aansaa hanqa takka argatee, nama dalagaa jabeessu namni kun. Uummanni Jaappaan xabiyaatti dalagaa tana jaalatanii, nama dalagaa jabeessu, ganamaan bakka hojiitti bobba'e. Qaamni isaa qaamaa miti, akka jirutti gartee coraan irraa ka'ee jira. Akkasuma wajjinuu ka'eeti isaan bira dhaqee, warra dalagaa san bira dhaqee, jara keenyaa kalee isa bara Hirooshiimaa dhaqee tan akkana akkana ta'ee turee waan dhaqee jecha, namichi inni dalagaa bira dalagu san maaf turtee dhuftee jennaan, bara akkana bara kalee bara Hirooshiimaa dhaqee tan, yeroo san gaa silkiidhaa fi maal maal akka ammaa kanatti lafan guunne, Hirooshiimaa bara ganda isin ergitan san dhaqee tan bakka hojiidhaa san akkana boombiin guddoon takka nu dhootee addunyaan guutuun dhumtee, nam takka illee isaa amanuu dide. Isa kun maal haasawa jedhanii ajaa'ibuu turan namuutu. Maaliif jennaan hin fakkaatu sammuu namaa keessatti boombiin takkittiin darbamtee nama dila san fixuun, nama kuma bar bakka takkatti bar nama 120,000 jala fixxe jaan. Si galee, nama 120,000 namni isin fixxe yeroo takkatti. Yaani waan gartee silaa ilma namaan hambifne wanti isaan dalaganii, Rabbi jazaa isaanii haa kafaluu fi nama san dalages, nama wanta jees. So Tsutomu Yamaguchiin kun dhufeetti himu jira hojjechiisaa isaa kana jecha. Hojjechiisaan isaa kun amanuu dide. Isaanumaa kana dhaabbatee haasa'u ifni lammaffaa tokko dhufee jecha. Nagaasaakiin guyyaa lammaffaa dhawamte, isiin guyyaa itti aanu dhawamte. Ifni lammaffaadha dhufee lafa guute. Tsutomu Yamaguchiin kun yeroo lama boombii niikularaatiin dhawame, san booda bakka wal'aansaa dhaqe. Boombiin lammeen niikularaa addunyaa irratti hanga har'aa darbame gurguddaan lachuutu isa harkate jechuudha. Mana wal'aansaa dhaqee wal'aanamee, wal'aansi isaa hedduu ulfaataa ture. Maaliif jennaan wanni biraatilleen dhumee dhumu maal jaaniin gartee cararii baanan san gartee carariin silaa wantarraa isa dhihe sun, niikulararraa isa dhihe sun, wanta gartee yuraaniyeemaa sun dafeetitti gartee wanneechuu dide jecha, isa gallakkisuu dide. Dhukkuba hedduutti fidee boodarra namni sun Rabbi lubbuu isaa hambise. Boombii niikulara addunyaa irratti darbamte lammeeniinuu dhawameetitti Rabbi lubbuu isaa hambise. Maaliin jechuu barbaadere? Namni kun nan hafaa yaadeetii miti, hafuus filateetii miti, Rabbi ka isa hambise jecha. Yoo Rabbi subhaanahu wa ta'ala duniyaa tanarra umriin tantee dheertuudha nuun je'e, nam tokko umrii keenyas gabaabsuu hin danda'u, tana jala sararaatuma beeka. Nam tokko osooniif gartee dhugumatti yaqiina Rabbii guddaadhaa qabaate, "Qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lanaa" jechuu san gartee dhugumatti qalbii isaa keessatti gad sabachiifatee, si gale, qalbiin isaatillee tasgabbii argatti. Amma namni hedduun baaragaa jira, amma akka waan gartee bakka yoo lolli ka'e gartee dhumuu keenya, akkas ta'uu keenya, akkana ta'uu keenya. Waa takka wanni dhumtu hin jirtu. Yoo Rabbi duraan si katabee jiraate numa dhumta. Yoo Rabbi sitti hin katabin ammoo waa takka wanni taatu hin jiru jecha. Waraanni barbaade ka'us Rabbiin sitti katabuudha malee ka gartee si galaafatu Rabbiin si katabuudha baannaan waa takka wanni taatu hin jiru, akkasi beeki jecha. So kanaaf namni mu'minaa, namni Rabbitti amanee jiru, kuma Rabbi gartee dhumarratti bar "Wa ala Allaahi falyatawakkalil mu'minuun" ja'a bar. Namni dhugumatti Rabbi dhugoomsee jiru Rabbi irratti haa hirkatuu je'e jecha. Kanaaf dubbiin tana fakkaatti. Amma waraannis xiqqishoo gartee kan akkinan shakkaa ture adeemsa duraa san irratti gartee wanni tun osuma deemtu babal'attee wahii biyya Middle Eastii kana guutuu wal geessii waan jedhuun sodaadhee ture. Wanni sanis akka waan gartee balballi isaa banameef fakkaata. Walaakin sunis yaqiinaa miti. Amma gartee akka waan dhoyiteetis dhaabuu deemtuutis numa fakkaatti. Lammeenuu balballi isaa banaadha. Egaa Rabbi khayrii haa godhume. Rabbumti gartee waan uummata muslimaatiif khayrii qabu Rabbi nu haa dhageessisu. Waan uummata muslimaatiif khayrii qabu Rabbi nu haa agarsiisu isiniin jenna insha Allahu ta'ala. Kanaaf jara keenya, Puutiinis akkasuma ture. Laa, Puutiin niikularaa wajjin wal agare lakki. Puutiin waraana keessatti dhalate yoo jette dhugaadha. Yeroo waraanaa keessa dhalate inni. Walaakin ammoo niikularaa wajjin waluun agarre inni niikulara isaa warra niikulara oomishu eessa niikulara irra darbuu quban qaban. Kanaaf jara keenya, dhaggeeffadhaa. Wanni nuti nu yaachisuu qabu Rabbii keenya bira akkamitti dheeyinaa qofa haa ta'u. Ammaa fi miti bara fuuluma duraafuun baana. Rabbii keenya bira akkamitti dheyna? Rabbi bira gaafa dheyne waan irraa gaafatamnu haa qopheeffannu. Waan achirraa hafe immoo waan takka umriin nu dheeratee, umriin nu gabaabbatee, waan akkasii nama yaachisu hin qabu jecha isinii gale. Ammas lammaffaa dhaamsa biraa tokkoon dabarfachuu barbaadu, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama haqa dubbatee haqaan milkaa'e Rabbi nu haa taasisu. Wannan dabarfachuu barbaadu, obboleeyyan kiyya, nuti arra akkan nasiihaa walii dhaamna teenyee, abaluu haa ta'u bannuu, abaluu keenya gama Rabbii haa deebinuu jennee akkan nasiihaa walii dhaamna. Ka hamaa dalageef ka tola dalage jidduu wal goggorfanneetiti kararra wal deeffanna. Nama wahiitu jira, nama osoo addunyaa tana guutuu qabaatee, shuf, osoo addunyaa tana guutuu kaashitti farkaa qabaatee, kaashitti farkaa qabaatee, gartee qabeenya addunyaa kana guutuu, sii galee, qabeenya addunyaa kana guutuu yoo namni isa gaafate, gartee koottuuti daqiiqaa 15 ka addunyaarraa kanan sii kannaa, qabeenya kee kana naa kanne osoo namni je'eeni, wallaahi wallaahi kaashitti baasee nama kannuuftu jira jecha. Sunis warra qabrii jiru jecha. Warri qabrii jiru carraa ati arraan tana tawbaadha, carraa tawbaadhaa guddaa kana, carraa arra anaa fi atiin kun dantaa dhabne kana, carraa arra anaaf atiin kun farkaa qabnu kana, agartee za'aa barbaannetti tawbachuu dandeenyu kana, warri wantaa warri gartee qabrii keessaa carraa kana dhabeetiti, si gale, carraa kana dhabaniititi achi keessa taa'anii gaabbaa jiranii beeki, si gale. Rabbi irji'uun jaanii miti hogga dura du'anuu bara, yaa Rabbii kiyya na deebisi, la'allii a'malu saalihan jaanii bara, gama duniyatti na deebisiisisi, duniyatti as deebi'eetan gartee waan gaarii hojjetadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhugaa jirtutti himaa, innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, jecha tamma jettu kun, si galee, namni carraa duraan duniyaa gubbatti isaa kanname osoo hin fayyadamin dhufee bakka tana gahe numa ja'a jechattii tana. Jechattii tana gartee namni akka kee kanarra jiru akka ati jettu kana jechuun numa ja'aa jedheen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti hima jecha. Inni ja'aa isaati ni ja'a jechattii tana, yaani hafarraan qabu jechuudhaafi, walaakin ammoo haqiiqan duniyarra deebi'uu wanni ja'amu achi boodan jiru jecha. Kanarraa wanni hubannu carraadha. Har'a wanni nuti qabnu kuni carraa namni hedduun tokko, namni biliyoonni meeqan argatini. Namni qabrii keessa ciisu akka jirutti carraa kana dhabee jira beeki. Nama gaarii fi nama hamaa jidduu carraa anaaf ati irra qabnu hin baanne. Carraa anaaf ati irra jiraataa jirru kana hin baanne. Kanaaf carraa kanatti haa fayyadamnu. Gama Rabbii keenyaa haa deebinu. Tawbaa haa heddummeessinu. Lal Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun jee. Information addunyaa kanaa beekuun bareeduma. Addunyaan karam deemaa jirti, eenyutu boombiin dhehee, eenyutu dhagaan dhehee addaa beekaa deemuun gaaruma. Jiruun teenya garuu achi gubbaa gadi hin dhaabbattu beeki. Jiruun nama muslimaa boombii meeqatti darbamee fi eenyu boombii darbee gubbaa gadi hin dhaabbattu. Maaliif jennaan tun kaayyoo teenya illee miti, waan addunyaa gubbaa dhufneef illee miti jecha. Wanni addunyaa gubbaa dhufneef qulqulluu fi qulqulluu takkittiidha sun. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, ibaadaaf dhufne jecha. Namni ibaadaadhaaf dhufe immoo akka dhufneef sana haa goggodhannu jecha. Akka dhufneef sana haa goggodhannu, sii galee. Ki dhufneef Rabbi gabbaru. Akka immoo nuti itti jirru akka dhufneef sanii miti. Teenyeetuma informationuma kana gara gaggalchuudhaa fi polotikuma kana haasa'uudhaa fi kanuma olii gad gartee minnaa guutuu godhanne jecha amma. Kun ammoo akka nama muslimaa irraa barbaachisuu miti. Sodaa tokko jira ammaa, sodaa gurguddaa gartee wannaa tokko, Ameerikaa yoo barbaadde akkana taate akkas taate. Ameerikaan barbaaduu miti, yoo yeroo 1 trillion barbaadde, lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa, waan Rabbiin tokkichi nuu katabee ala wallaahi namni tokkichi waa takka nutti fiduu hin danda'u. Namni tokko waa takka nu godhuu hin danda'u. Ameerikaan akkana goote, Rabbi katabe sanis dhume, khalas. Rabbitu katabeef goote malee dandeesseef hin goone isiin mataan siitu jecha. Kanaaf waan gartee Rabbi irratti hirkatuu ja'an kana namni hedduun ammoo hoggan taa'ee ilaalu an addunyuma tana baaraguu fi addunyuma tana sodaatuudhaa fi maarree jechuu malee, Rabbi sodaachuudhaa fi qadara hunda Rabbi harkatti deebisuun tun xiqqoo baraanii fagaatte fakkaatti. Hadaraa jara keenya, bakka tanatti akka nyaadhamne, nam tokkollee waa takka illee godhuu hin danda'u. Kan waa nama godhu, kan waa namaa godhu, kan nama jiraachisu, kan nama ajjeesu, kan nama dhabamsiisu, kan nama argamsiisu Rabbii tokkicha malee niwukularaa miti, Rabbii tokkicha malee meeshaa waraanatii miti jecha. San akkasitti jala sararaati. Beekaa jala sararree habeeynu hundi keenyaahu. Maaliif jennaan namni muslimaa kijiba lafa deemu hunda ajandaa guddoo gartee jiruusaa guutuu irratti jiraatu godhateen deemuun jecha kijibaan. Wanni amma deemaa jiru kunis biduuni adnaa shakkin kijiba. Kijibatu deemaa jira luka baasee jecha. Isinii galee baaxilatu deemaa jira. Hundi gartee faayidaa polotikaa ifii barbaaddata. Hundinuu gartee ikoonoomii fi guddifata. Kanumaaf olii gad fiigaa jira jecha. Warra immoo kijiba dila deemu kana keessatti haqa ifii falmatuudhaaf, lafa ifii hambifatuudhaaf, muqaddasaata islaamaa tiisuudhaaf lubbuu fi gabbaraa jiran immoo Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni arga, laffaatii isaanii ni arga, laffaatii isaanii Rabbi isaanirraa haa qeebalu. Rabbal izzati wal jalaal warra isaan keessaa dhumanis gartee shahiidee keessatti isaan haa lakkaa'u. Warra isaan keessaa lubbuudhaan jiranis Rabbi isaan haa tiisu, tumsa Rabbi isaaniif haa ta'u. Kana wanni jennu, obboleeyyan kiyya. Kana wanni jiru, obboleeyyan, lala malal waan takkatu jira, jara keenya, waan takkatu jira. Wanni jiru maal seetan? Amiin Allahumma amiin, amiin Allahumma amiin, amiin Allahumma amiin, amiin Allahumma amiin. Akkasii namuutuu gartee waajiba irra jiru bahatu. Amma namni waan na kofalchiisu akkasinitti himu, namni hedduun tokko amma akka gartee qaallichi gaafa kaan bar sheekatti dhufee jedhan bar dhageessanii jirtan seenaa tan, nama wahiitu sheekatti dhufee jedhan. Sa isin maaluma akkuma ammaan tana gartee namni gariin komantii irra gogodhatu, gartee takka ammoo barreeffama garii irratti feesbuuk irra poost godhu kana. Sa isin maaluma as teessanii kitaaba amata meeqaa haasoytan jeen. Amma namni gariin akkasii bar. Dhufeetiti isin kitaabuma haasawaa ooltan, isin maarruma haasawaa ooltan, addunyaan kuttee siin jee. Ati eessa jirta ree? Laa kuttee warra kutee wajjin hin kunne. Laa kitaaba banii Aadam qara'u jiran, gartee kitaaba Rabbitti nama geessu san teessee hin baranne. Maal keessa jirta ati? Yoo achi deebitee ilaalte beeki, ifiifuu laa barnoota addunyaan qabu, laa barnoota aakhiraan qabu, laa duniyaa walaa aakhiraa baanaan san khasira duniyaa wal aakhiraa daalika huwal khusraan mubiin jee bar. Rabbiin hogga dubbatu bar. Warri gartee duniyaa irraa dalagatee hin qabne, aakhira irraa dalagatee hin qabne kun khasira duniyaa wal aakhiraa jee bar. Duniyaa fi aakhira illee hoongawee jee namni kun. Daalika huwal khusraanul mubiin. Khasaaraan dhugaa, deegni dhugaa deega akkasiisanii jeela. Deega duniyaa aakhiraa dhaban san. Namni gariin amma asuma taa'eetitti waan dhaqee bara Gazza keessaa lolaa jiru fakkaataa bara barreeffamni isaatii fi haasawni isaatis. Haqiiqatti immoo gad deebitee gaafa laaltee ibaadaa isaa kan Rabbiin dirqama isarra kaa'erraa ilhaa'a ta'eetiti, ibaadaa sanirraa if dageetiti, laa obboleeyyan isaa kana gargaaraan jiru, laa waa takka buusaafii hin jiru, takkitti immoo oduma odeessaa jira jecha. Oduu qofa Rabbi nu kalaqne, Rabbiin gaafa nu kalaqu ibaadaaf nu kalaqe. Akkitti obboleeyyan keenya nasarruun guddaan tokkommaas if tolchuu ni beeka. Nuti asirraa if tolchuun keenya, nuti asirraa Rabbii keenya sodaachuun keenya, hamtuu irraa fagaachuun keenya, waan gaarii dalaguun keenya maaliif nu fayyada jettee gaafa deebitee laalte, gaafa deebitee if laalte, tokkoffaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala inna Allaha laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiruu maa bi'anfusihim ja'a. Rabbiin ummata tokko waan isaan ifii itti jiran sirreeffatan malee akka isaan keessa jiran san isaaniin sirreessu ja'a. Ummanni Gazzaa waggaa dheeraa ibaadadhaan qophaa'e. Ummanni Gazzaa waggaa dheeraa hisaarri irra gattaa'ee bar qoqqobbii jabaa irra kaayanii akka isaan nyaata hin nyaanne, akka isaan dhugaatii hin dhuyne, akka isaan biyya isaanii keessatti hin bashannanne, akka isaan jiruu banii aadam hin jiraanne godhan biyya isaanii san keessatti. Kanaaf ummanni Gazzaa gaafasuu qophaawaa ture jecha, waggaa dheeraa qophaawaa ture ummanni Gazzaa. Waggaa dheeraa if qopheessaa ture. Waraana amma deemaa jiru kanaaf imaaniyyan if qopheessaniiti. Humna xiqqishaa qabaniin gartee waan danda'aniin meeshaa qopheeffataniiti. Gabaabumatti jarri hurfaayeeti itti seene jecha. Gama imaanatiin, gama maalitiin namni quraana haffasuu ture waan biraa dhiisee. Anaaf ati immoo kaleessa gaafa dachiin Rabbii nagayaa, gaafa lolli kun hin eegalaminis oduma odeessu jirra olumaa gayyaanee. Arras oduma san odeessu jirra olii gayyaanee. Waa takka wanni nuti gartee Rabbiin kana narraa barbaadaa, Rabbiin kana narraa jaallataa jennee if jijjiiruudhaaf dalayne hin jiru. Sii galee? Uummata Gazzaa bira yoo dhufte, silaa akka imaana isaaniitiin, silaa akka Ramadaana dheengadda isaan dabarsaniitiin, Ramadaana san duraatiin jarri uummata nassaramu ture silaa. Akka dalagaa isaaniitiin baanaa beeki. Ammoo akka dalagaa keenyaati, akka hammeenya keenyaati obboleeyyan keenya kan nu cinaadha ajjeefamu, nuti asii gartee danta dhabaaf gartee haraamiin akka barbaanne tahaa jirra jecha. Kanaaf namuutuu gartee kullu nafsin bimaa kasabat rahiinah jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Lubbuun cuftinuu gaafa qiyaamaan dhufte waan ifii carraaqqattee, waan ifii hojjetteen gaafatamuudhaaf jiraatti, qabamuudhaaf jiraatti jaa. Wanni itti qabamnu, qabamiinsi keenya waan ifii hojjenneeni, waan ifii hojjennu san tolfataa haa deemnu jechuu barbaadeeti. Akkamitti ibaadaa qofaan bilisooman? Akkitti ibaadaa qofaan bilisooman, ibaadaa santu tichi nama geessala. Si galee ibaadaa bar wallaalli nama keenyaa bar as gahee, bar wallaalli nama keenyaa bakka tana gahe. Ibaadaadha jechuun cufa waan Rabbi gammachiisuudhaaf dalagamuutiidha. Namni qalbiinsaa hin xaliilomin, amma namni gariin dubbii Iiraan tana olii gad fuudhee hafarsa. Wallaahi Rabbitti kakadhee, an Rabbitti kakadhee, Rabbiin tamkiina waliigalaa isaaniif kan taa'u bi'idhnillah. Maaliif iji namni aqiidaa faasidaan deemu, aqiidaa baaxilaan deemu, aqiidaa kufriyyaadhaan deemu, aqiidaa kufrii, Qur'aanni Rabbii irruudhatti amanu, saxaaban Rasuulaa dilli sun, si galee, kaafiratti amanu, yaa'ni ergamaa Rabbii gawwatti fixanii bar gawwa godhan ergamaa Rabbii jecha. Saxaaban dilli sun yoo kaafira taate, nama kaafiraa wajjin oolu tahee, Rasuulli Rabbii ifumaaf deebisee, si galee, المرء على دين خليله فلينظر احدكم من يخالل jee. Abu Bakr Siddiq yoo saahiba akkasii godhate, Umar saahiba akkasii godhate, Umarii fi Abu Bakr akka jarri jaanitti kaafira ta'e, dubbiin baddee bar, khalas. Si gale, kanaaf ummata Rasuula Rabbii kijibsiisu, ummata Rabbii guddaa kijibsiisu, osoo aqiidaan xaliilchi waraanaa miti, yoo waan fedhe lolaa oolanis tamkiina waliigalaa Rabbi isaaniif hin kennu. Isin gale, takhabbuxa gartee akka ammaan tana gartee addunyaan keessa jirtu kana tanumatti achi deemuudha ta'an isaanis jecha, hanga gartee aqiidaa isaanii Rabbi sirreessuufitti. Kanaaf wanni jennu amma ibaadaan maal nama fayyaddi? Warra akkana ja'u kana warri dilii isaaniitiin ummata Falastiin, ummata Gazzaa ficcisiisaa jiru jecha. Biyya namaa taa'eetiti ibaadaan maal maal taati? Ibaadaan qofti dhuftee loltiyya. Dilii teeti adeeroo, dilii kiyya. Ha ummata Gazzaa akkanatti daaraa godhaa jiru jecha. Waan ati as teessee Rabbi irratti waan isin ajaa'ibu tokko isinitti himan. Wallaalaan amma as taa'ee akkana godhatu kun, ummata Gazzaa bira dhaqiititi ummatuma Gazzaa san laalimee. Ummatuma Gazzaa kaatirraa hin dubbataa jireetu san deemiti ilaali. Waraana hamaa san keessa taa'ee, murruqii gartee ati agarte san, gartee dhabamiinsa akkasii san keessa taa'eetiti, لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا jee Rabbitti amanee ibaadaa isaa godhata. Maaliif jennaan, caalima sun ummanni. Ummata akka mujtamaatti, akka hawaasatti haadholiin isaanii haadholii waa baratte, haadholii waa beeytu. Illaanuu Rabbiin gaafa fitnaa namatti fidu, fitnaa kana keessan nama fatanuuf, nama qorachuudhaaf Rabbi namatti fidaatiti Rabbi galatoomfadhaa jechuu irratti guddate. Kun mahayyimiin waa tokko hin beekne waan Rabbiitirraa, yeroo Rabbiin obboleeyyan isaa kan muslimaa fatanaa itti fide maal ja'asi? Rabbiin isaanuu Rabbiif akkana godhanii, ibaadaan maal namaa gooti yoo qawween cinaan jiraanne? Maal qawwuma sanuu wanni fidu ibaada Rabbitti ikhlaasaan cituun, Rabbii ifii tartiiban beekuun, akka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tamkiina namaa kan nu godhu. Ummata Gazzaa laalame. Amma dheengadda viidiyoo takka laalaa ture. Viidiyoo laale sana irratti wallaahi nin ajaa'ibe. Ilma namaa, nama tokko, nama dhuunfaadhaa tokko qabadhu, nama dhuunfaa tokko dhaggeeffadha sirritti. Mucaa dardaraatii bara kilaash fudhatee deemu jira. Si galee, kilaash fudhatee isaa deemu qabadha, kilaash fudhatee isaa deemu, taankiidhaan wal afaan dhufan. Viidiyoo sana agartan na fakkaate hedduun keessan. Taankiidhaa wajjin wal afaan dhufanii, wallaahi fuullee taankiidhaa dhaabbateeti balbala taankiidhaa banuudhaaf olii gaffi fiigee. Ani ni ajaa'ibe, ni ajaa'ibe. Hay, nama tokko, nama dhuunfaa, dargaggeessa xiqqaa tokko balbala taankiidhaa. يثبت الله الذين آمنوا jechuun sanii qabadhu. Sun namtichi iimaanan guddatee beeke. Sun namtichi Qur'aanan dheengeme, haadha abbaan isaa Qur'aana irratti isa guddisan. Ni beeka akka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa nassaruu taa'u, du'us shahiidee akka ta'e if beeka. Khalas, du'atti argaa, du'atti achi deemaa jira beeka. Ni beeka taankiin tun waan ifirraa ittistu meeshaa kumaatama ifirraa qabdii ni beeka. Gariin taankii isaan itti maxxananii kun meerkabaa fadhaa beeka. Taankii addunyaa tana gubbaa ni jirti jedhamtu jecha. Kana dura dhaabbateeti, si gale, kana dura dhaabbateeti waraana isaa gaggeesse jecha. Maalirraahi? Iimaana gadi fagaate irratti guddifame, khalas. Irratti guddifame, shahiidummaa irratti guddate. Iimaanni waan akkanaa kana dalagaayyee. Iimaanni kilaash tokkichaani, kilaash gartee qarshii Itoophiyaadhaa 100,000 bitamu kanaani, waan doolaara 5 miliyoona, 6 miliyoonaan tolfamu meerkaabaa gurguddaa dura si dhaaba jecha kilaash tokkicha. Kilaash yoo doolaara deebiste doolaara 1000 hin taane, kilaashii $800, $700 qabatteetiti meerkaabaa doolaara 6 miliyoona fi 5 miliyoona dura dhaabbatte dhaqee itti dhahaa bara, dhaqee itti dhahaa bara. Argu jiranii beek, jarri dura fiigan firraa. Taankii isaanii kaafatanii dura fiigan, lubbuudha. Si gale? Kilaashiidhaan taankii baqachiise. Iimaanni san fida iimaanni. Iimaanni nama 3000n nama 200,000 afoo si dhaaba jecha iimaanni. Rabbi gabbaruun ibaadaa qabaatuun hagas takka onnee tantee jabeeysaa jecha. Kanaaf wanni gartee ibaadaa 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 jaamuuf. Si gale kana insha Allahu ta'ala nama gartee kanaafillee qophaa'ee gartee shahiidummallee Rabbi kadhatee Rabbillee isa waffaqee Rabbi nu haa godhu. Ijoollummaa irraa eegalee wanniin an ummaan tiyyallee naa kadhataa turte shahiidummaa malee ciisanii du'uu Rabbi sirraa haa qabu naan jette. Anillee tanan Rabbi kadhadha. Rabbi shahiidummaa nu haa waffaqu hunda keenyaa. Shahiidummallee shahiidummaa haqaa san isii qulqulluu san gartee isii gartee diina Rabbiitii wajjin wal afaan dhaabbatanii jecha Rabbii subhaanahu wa ta'ala ol qabuudha jecha wareegaman san Rabbi nu haa waffaqu, san Rabbi nu haa badhaasu, nama saniin milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Kana obboleeyyan kiyya wanni jiru. Rabbi jazaa hunda isaaniitiif haa kafalu warra gaggaarii gartee waan dalagaa gaggaarii kana dalagaa jiru, leencota dhiirota fakkeenya godhachuu yoo barbaaddan zaman ammaa kana keessatti warra akkasitti wareegame san fakkeenya haa godhatu dargaggeessi keenya. Warra akkasitti gartee karaa Rabbiitti irratti qabsaawaa, karaa Rabbiitti irratti dhume san dargaggeessi ammaa isaan san fakkeenya godhatullee waa takka wanni hammaatu hin jiru jecha. Maaliif jennaan, aboo Rabbi sodaadhu, yaa akhi, yaa akhi, billaahi aleyk, Rabbi jecha if kennitee akkasitti itti cittee waan akkasii san dalagaatiti maal jedhanii Rabbi kadhatan beektaa jarri sun? Wallaahi gaaf tokko viidiyoo jalqaba gartee gaafa waraanatti seenanii san argeetan fittan qaanfadhe, yaa akhi. Yaa akhi, dargaggeessa muslimaatiif hin jechuuf itti qaanfatte, yaa akhi, isa alfatta wallaahi. Maal jedhan beektaa? Akkasi qabsaawaa, akkasi karaa Rabbii irratti cichanii wanta jecha waan san hunda islaamummaadhaaf hojjetaatiti du'aa'iin isaanii yaa Rabbii keenya Allahumma ista'milnaa walaa tastabdilnaa jedhan. Shuuf, Allahumma ista'milnaa walaa tastabdilnaa, yaa Rabbii keenya ummata ati karaa kan keetirratti gartee bobbaafatte nu taasisi, walaa tastabdilnaa nun jijjiirsisini. Yaani jechuun ummata gartee jijjiiramee namni biraa gartee bakka isaanii bu'ee miti, ummata isaanumti gartee nasrii kan kee fide, ummata isaanumti karaa kan keetirratti qabsaa'e irraa nu taasisi jaanii Rabbi kadhatan. Yaa akhi, waan si bira jiru hunda kan ta'e bar, wanni ati qabdu qaaliin lubbuuteeti, lubbuu tante kan ta'e harka irratti hin deemu jirtaa bar, akka du'uudhaa deemtu yaqiina beeytaa beeki fitti himtee jirta, kalas nan du'aa fitti himtee deemaa jirta oga deemtu kan akkasuma wajjin dalagaa isaanii abdachuu dhiisaniiti Allahumma ista'milnaa walaa tastabdilnaa jaan, yaa Rabbii keenya nama karaa kan keetirratti si jecha carraaqee ittiin milkaa'u nu taasisi, warra namni biraa bakka isaanii bu'e nun taasisini jedhanii kadhatan jecha. Kana wanni jiru obboleeyyan kiyya, nutilleen gartee if qopheessuudha qabna, if qopheessuudha qabna. Maaliif if qopheessina jennaan Rabbii keenya qunnamuudhaaf sii galee. Yaa ayyuha al-insaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Jara keenya, wanni Rabbiin Qur'aana keessatti yeroo 100 nu dinniinaa ture, qophaawaa fi je'ee Rabbiin nu dinniinaa ture, Rabbii keessaniin wal qunnamuudhaaf jiraattaniitii guyyaa saniif, guyyaa Rabbii wajjin wal agartan saniif qophaawaadhaa je'ee Rabbiin nutti hima jecha. Rasuulli Rabbiitillee sallallahu alayhi wa sallam gabrichumti tokkollee nuun taane Rabbii isaa dura dhaabbatee takka takkatti Rabbii isaatiin hisaabamu malee jedhan sallallahu alayhi wa sallam. Nutis hundi keenyaahu Rabbii keenya dura dhaabbannee takka takkaan hisaabamuudhaaf teenyaa jechuudha. Hisaabbii gartee Rabbi duratti hisaabamuudhaa teenyu san ammaan itti haa qophooynu. Obboleeyyan keenya warra Gazaa Rabbi isaaniif haa tumsu. Tumsa isaa gartee tika isaa Rabbi isaan gartee ittiin haa bashannansiisu. Diina isaaniitii fi diina keenya kan waliigalaa Israa'eelis Rabbi daaraa isii haa godhu, dhabama Rabbi isii haa godhu. Ummata muslimaa harafee jiru kanallee Rabbi haa kaasu. Gurguddaa isaanii, matoolii isaanii kan waan islaamaaf hin tolle dalagullee gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akka waan islaamaa tolu dalagutti Rabbi isa haa deebisu. Kan waan islaamaaf toluun dalagatti illee if beekee baaxila dalagaa jirus Rabbi gartee baaxila san isa agarsiisee irraa isa haa deebisu. Kana wanni nuti du'aa'ii goonu kana jechuun wanni jiru. Baarakallahu fiikum. Gariin namaa alaabaa wanni kofalchiisu maali beektanii? Anta Rabbiitti naasawa as dhufeetiti inni ta Israa'ilii fi tamaarree naa haasawi naan itti dhiisan. San insha Allahu ta'ala Rabbi dura gaafa dhayxe wanni irraa gaafatamtu guddaa waan mataa keetiiti jecha, waan ibaadaa keetiiti sii gale. Ka Israa'eelii fi Iiraan itti dhiisi. Ka si yaachisuu qabu obboleeyyan kan kee warra Gazzaati. Warra Gazzatti jeefamaa jiru, warra Gazzatti dhumaa jiru sanii jecha. Ka Israa'eelii fi ka Iiraan wal haa afuufanii, isaan Rabbi isaaniif haa laaffisu, wal haa duguuganii lafarra wal haa xuruursanii. Isaan lachuutu Rabbi isaan haa qajeelchullee osuma jennu, wal haa xuruursanii gartee hangan qaceelinitti. Waa takka wani dura dhaabbannu hin jiru, kana dantaa mataa isaaniiti. Akkas insha Allahu ta'ala kana wanni jiru, insha Allah Rabbi gartee khayrii nu haa dubbachiisu, khayrii nu haa daleeysisu. Tanan isinin jaabboleeyyan kiyya, baarakallahu fiikum wa ahsana Allahu ilaykum. Bakka itti deemaa jiru gahe, nagahaan naa tura, yeroo biraatti gartee bal'inaan walitti deebina. Akkasii, salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.